Itti aansee dhaamsi biroo waa'ee dubartootaati. Dubartiin namni awwala ilma namaa dhale dubartiidha. Wahiya Hawwaa. Namni awwala nabiyyoota dhale dubartiidha. Namni jalqaba biyya Makkaa qubate ilma namaa keessaa dubartiidha. Namni jalqaba bishaan Zamzamaa dhuge dubartiidha. Namni jalqaba dhiigni irraa jigee Islaamummaa kanaaf dhiiga lafa buuse dubartiidha. Dubartiin hortee anbiyoota hortee addunyaa kana guutte. Walawla nisaa'u maa wulida Muhammadu. Dubartiin Nabi Muhammadii nuu kennite sallallahu alayhi wa sallam. Dubartiin Abaa Bakriin nuu kennite. Dubartiin Imaamu Shaafi'ii nuu kennite. Imaamu Ahmad nuu kennite. Dubartiin goommaa jireenya ilma namaati. Ka jireenya guutuu fuudhee taarika tabbaa fi qilee seenaa hunda keessaan tarkaanfatee har'aan gahe dubartii. Ani kitaaba seenaawwan hedduu dudubbise qaba. Kitaaba tokko Xabaqaatul Kubraa jedheeti Ibnu Sa'di barreesse. Achi qofa keessatti dubartoota aalima gadaa isaatii fi jaarraa tokko isa duraa qofa walitti qabee ulamaa'a dubartii ulamaa'a ta'an ulamaa'a gurguddaa ummata Muhammad dubartii 700 barreesse. Dubartii tokko lama jedhee 700 Ibnu Sa'd fi Xabaqaatil Kubraa. Imaamu Zahabiin Taariikhul Islaam kitaaba jedhu mujallada 54 qaba. Taariikhul Islaam jedhamu. Dubartiin jireenya ilma namaatiif maal akka taate an madrakirra dhaabbadhee isinitti hin himu. Islaamummaa kanaaf namni mul'ii hidhatee gabbahe ka akka Ummu Imaara, Nasiibaa yookiin Nusaybaa ta gaafa Yamaamaa Madiinarraa kiiloomeetirii 800 deemtee Yamaamaa dhayxee ijoollee isii lamaan qabattee harka tokko achitti dhabdee ilmaan isii lama achitti dhabdee ta gaafa Uhudii qaamni isii kun gingilchaa ta'e osoo Nabi Muhammadii gaachana taatu. Har'a garuu bakki dubartiin keenya dhaabataa jiran dubartiin gariin hundaa miti. Walillaahi alhamdu qabna dubartoota hadiisa Nabi Muhammad qomatti haffazaa jiran. Dubartoota bareedina Islaamummaa eegaa jiran qabna. Garuu gariin warri beekamtii argatee addunyaa fuuldura as bahe maqaa dubartoota babbareedoo dubartoota Nabi Muhammad ta kaleessa dhiirran oomishte san qabatee har'a suuraa nu harkaa balleessaa jira Islaamummaa. Bara 1940moota keessa Islaamummaa maaliin diina? Islaamummaa akkamitti addunyarraa balleessina jettee faranjiin istiraateejii 10 lafa keesse. Istiraateejii 10 san keessaa inni lammaffaa tokkoffarra ka jiru kan biraati. Ka lammaffaa dubartootarra hojjechuu qabna jedhan. Gaafa dubartoota mana keessaa rukunne, gaafa dubartoonni Islaamummatti qaanfatan, gaafa isaan gatii Islaamummaadhaa bakka kennuu dhaban, karaan gabaabaan Islaamummaa mana Islaamaa ittiin garagalchinu shufeerri manaa dubartiidha. Gaafa shufeerri dhama'e makiina garagala. Mana Islaamaa hunda ka ittiin diiynu, mana Islaamaa ka ittiin garagalchinu dubartii dhamaasuudha jedhan. Kanaaf marfee wal qixxummaa keessa hin jirtu. Islaamummaan gad si qabe, hijaaba si uffisee si ukkaamse, gurraacha sitti uffise nama moo jinnii siin jenna jedhanii si fokkisan. Duula harbii seenaa takkaa duniyaa gubbatti dabree hin beeyne dalagamaa jira yeroo ammaa dubartoota irratti. Dubartii qaanfii isiitiin Nabi Muhammad qaanfiin Nabi Muhammad ittiin mammaakamu. Ashaddu hayaa'an min al-adraa sallallahu alayhi wa sallam. Qaanfii keetiin kaleessa Nabi Muhammad ittiin mammaakamaa ture qaanfii ati qabdu. Saalfii ati qabduun Nabi Muhammad akka dubartii idaayyaa heerumtee mushurraa mana jirtuutti qaanfata jedhan Nabi Muhammadii wayta himan. Har'a qaanfii santu qaanfiin sun har'a qabriin isii nyaatte eessa akka jirtu. روى الإمام أحمد في مسنده الكبير حديث 40,000 مسند keessatti walitti qabee duniyaa irraa deeme Imaamu Ahmad. Mucaa ilmoo firee qabu addunyaa gubbaa dhiisee osoo barreessee ittiin fixin biraa du'e. Mucaa isaatu itti guute Abdallaan. Ilmoo kitaaba gurgurattuu miti warri fayyaa qabu ka dhiisee duniyaa gubbaa deemu. Ilmaan kitaaba gurgurattee bunaa fi jimatti jijjiirtuu miti. Ilmaan kitaaba abbaan jidduu dhiisee duniyarraa deeme. Ta akka dubartii jaartii Ibnu Kathiir Amaturrahiim. Osoo kitaaba Almasaaniid jedhu barreessaa jiru ijji jaamte Ibnu Kasiiriin. Namni kitaaba san gargaaree itti guute jaartiidha. Harkaan balleessine, mataa isaan dhooyne. Imaamu Ahmadii santu musnada isaa keessatti alladhii ja'alnaahu wisaada, ka tiraasii godhannee irra ciisaa jirru, ka ittiin tajaajilamuu dhiifne jechu'u. Musnada Ahmad ibnu Hanbal, jabalu ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Imaamu Ahmad hadiisa tokko dubbii ajaa'ibaa hime qaanfii dubartirraa. Dubbiin sun dubbii dubartii ajaa'ibaati ta Rabbi arshii olitti tahe gubbaa sanii isii qulqulleesse. Wahiya siddiiqatu bintu siddiiq Aa'isha, haadha teenya Aa'ishaa ummul mu'miniin akkana jetti: Gada Nabi Muhammad jiran manaama arge jetti gaaf tokko. Manaamni an arge, urjiin sadi samiirraa harcaatee mana kiyya keessa seente jette, urjiin sadihi. Fasa'altu anha Abaa Bakr abi, abbaa kiyya Abaa Bakriin gaafadhe jette. Yaa Aa'ishaa, yoo abjuun kee kun dhugaa tahe, irra filamaa ilma namaatu namni sadi mana kee keessatti awwaalamuu deema jedheen Abaa Bakr. Fakaana kamaa qaala radiyallaahu anhu wa ardaah. Nabi Muhammadtu achitti awwaalame dura achi ciisa Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wa sallam. Rabbi Madiinaa isaanii isin haa fidu. Madiinaa Nabi Muhammad Rabbi isin haa fidu. Awwaalamanii waggaa 2 fi baatii 2 fi bulii 15 booda, saahibni isaanii kan jireenyattillee adda bahuu dadhabe, qalbii takka ta jasada lama keessa qubattu, foonimaaf lafeeti jidduu jira malee Abaa Bakrii fi Nabi Muhammadiin ka Rabbiin saahibihi jedhee waame, saahibihi, Abaa Bakri hin jenne, maqaan dhooyne bar, irra filamaa jechaaf saahibihi, hiriyyaa isaa jedhee waame Abaa Bakriin. Innillee waggaa 2 fi baatii 2 fi bulii 15 booda Nabi Muhammadiin biraan awwaalame. Akka isaan itti awwaalaman akka quba kanaati kinoo. Nabi Muhammad akka quba guddaa dura ol aanuu sani mataan Nabi Muhammad bira ol tara. Mataan Abaa Bakrii xiqqo gadi siqa, bifa kanaan awwaalaman. Sireen Aa'ishaa asiin jira. Girdoo tokko jiddu buufatte jedhe, kamaa dhakara Samhuudiyyu fi Wafaa'il Wafaa bi Akhbaari Daaril Musxafaa kitaaba jedhu keessa dubbate, girdoo jidduu jira jedhe. Aa'ishaan dubbii tokko himti asitti waa'ee qaanfii. Wallaahi jette Aa'ishaan, wayta deemee erga Rasuulli Rabbiitii fi jaarsi kiyya, jaarsa jaarsa isiiti kaa Nabi Muhammad, yaa lahaa min bushraa, yaa lahaa min jaa'iza, ulfinaa fi kabaja hagana gahu takka agartee? Aa'ishaan seenaa kana wayta himtu, gaafa jaarsi kiyya Nabi Muhammadii fi sallallahu alayhi wa sallam, sallu ala rasuulillah, sallu ala rasuulillah, salla alayhi rabbii wa sallama, ma istaqbalat awdiyatun ghaytha as-sama, kun jaarsa kiyya, kun immoo abbaa kiyya jetti ka qabrii keessa jiru. Kanaafuu hin qaanfanne, ol seeneetiin uffata kiyya baafadhee rafa jette Aa'ishaan. Garuu gaafa Umar ibnul Khaxxaab mana kiyya seenee achitti awwaalame. Umar ibnul Khaxxaabtu gaafa duniyarraa deemuuf daqiiqaa fi sakandiin isaa dhumtee, fanaama alaa firaashil mawt, siree du'aarra gadi ciise, akka duuti itti dhufte beekee sakraa keessa seene. Mucaa isaa Abdallah, dhaqiitiin naa gaafadhu, saahibban tiyya Nabi Muhammadii fi Abaa Bakriin biraan awwaalamuu barbaada jedheen. Yoo dhayxee gaafattu immoo Amiira al-Mu'miniin jetteen hin dubbatin jedheen, hogganaa mu'mintootaan jedhin jedheen, an du'aa jira, hoggansi narraa bu'e jedheen, Umar ibnul Khaxxaab jedhii itti himi jedheen. Aa'ishaa itti ol seeni nama gaafadhu, Nabi Muhammadii fi Abaa Bakriin biraan awwaalamuu barbaade saahibban. Allahu Akbar. Abdallaan fiigaa dhaqe mana Aa'ishaa. Ummul Mu'miniin mana keessa taa'uu jirti. Itti ol seenee, Assalaamu aleyki yaa Ummul Mu'miniin. Quulu lak Khaxxaab. Umar ibnul Khaxxaab akkana siin jedha. Saahibban tiyya ta duniyaa gubbatti illee irra hafee hin beekne Abaa Bakrii fi hogganaa ilma namaa Nabi Muhammadii wajji awwaalamuu barbaada, salawaatu Rabbii wa salaamuhu aleyhi. Yoo bakki jiraate na hayyame dheen qabrii. Allahu akbar. Jennaan Aishaan mataa gadi qabdee, bakka hafte tana silaa ofii qopheeffadhe, yoo duniyarraa deeme silaa Nabi Muhammadin biraan awwaalamuuf, garuu eega Umar ibn Khaxxaab na gaafate isaa kenne jette. Faraja'a Abdullah bilbushra, gammachuu oli addunyaa tana gubbaa hin jirreen deebi'e Umar Abdallaan Umar ibn Khaxxaab bira. Maal jette jedheen. Umar sirerraa ol ka'ee, hayyamtee jirtii, dura ofii qopheeffadhe jette, amma erga Umar gaafate isaa kenne jette jennaan, alhamdulillahi jedhe aba Umar ibn Khaxxaab. Achii fuudhanii Umarii waytanni du'e fuudhanii achi seensisan mana Aishaa keessa. Aishaan asitti waan jette, erga Umar ibn Khaxxaab mana kiyyatti dabalamee sadaffaa ta'e. Alaa wayta deemee ol dhufee ol seenu uffata baafadhee rafuu miti, yeroo alarraa deemee mana kiyya bira kalaa'uhu uffata kiyya ofi jabeessee, uffata kiyya ofitti tolchee ol seena jetti. Tastahii min Umar alladhii dufina wa huwa tahta turaab. Umarii du'ee biyyee jala jirurraa qaanfatte Aishaan. Huccuu ofitti jabeessee ol seena jetti. Umartu biyyee keessa argamoo maali? Ka du'ee biyyee keessa jiru Umar, isiin hin jirti. Biyyee keessaa ol arguun hin danda'amu. Garuu namummaa isiiti, ulfina isiiti. Hin dhoorke tarbiyaan isii. Hin dhoorke ulfinni isii. Imaana isiitu dhoorke, hayyamuufii dide keessi kun. Har'a tan jirtu kan nama jirurraan qaanfanne kamtu du'e? Eenyu du'e amma? Ka nama jirurraan qaanfanne, ka bakka namni jiru barbaadee itti dhaqu jismii ofii garsiisuuf, ka of waraabee ummata Muhammadi gadhiisu, viidiyoo achi of qabee, garan of qabee, of tolchee gadhiisu. Eessa dhaqe taarikni kun? Asmaa binti Umeys isii ka dhufte Tigraay dhuftee turte. Aksuum naannoo Eeltiraa san dhufte. Najjaashiin duroon Eeltiraa bakka amma Eeltiraadhaan san ta'a. Ashamaa binu Abjar rahimahullah. Asmaa binti Umeys Habashaa turtee gaafa achi galtee du'uudha. Intala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Faaximaadhaan, intala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Faaximaadhaan gaafa siree du'aa irra ciiftee ruuhin keessaa bahu kaate hin boosse. Maa boossa yaa Asma'a jetteen Faaximaan. Guyyaa borii yoo jasada kiyya dhiqanii janaaza kiyya ka baatu dhiiraa miti, dubartii miti, dhiira. Janaaza kiyya, reeffa kiyya ka baatu dubartii mi dhiiran na baata? Carqii san, huccuu an uffadhee deemu sun, abjadii natti maran sun yoo tasa bubbeen narraa mulqite, jiruu tiyyaa miti tun, amala kiyyaa miti, anummaan akkam ta'a? Mee Rabbi sodaadha, billaahi aleyka, Rabbi sodaadha. Ilmi namaa erga du'e boodaaf rakkata. Intala umrii isii guutuu teenna tana jechuu bar ofirraa mulqitee qullaa deemtu, gaafa janaaza isii qofa uffata bareeda uffattee manaa baati gaafa qabrii seentu. Jennaan Faaximaa waan jetteen, abshiri, anatu sii tolcha jetteen. Siree ta gubbarraan xiqqoo, siree gubbarraan jaarmaa bareedaa qabdu ta bubbeen irraa ol hin kaafne. Jennaan, akka addunyaa gubbatti na sattartetti Rabbi akira si haa sattaru jetteen. Dubbii isinii gabaabsaa, kaleessa dubartoonni teena ta takkaa Qur'aana qaraatee hin beeyne, ta takkaa hadiisa Nabi Muhammad dhageessee hin beeyne, yoo namni tokko isii bishaan lagaa baattee itti dhuftu tasa karaa gubbatti itti dhufu, biyyee keessa achi seenti yookiin immoo muka keessa achi seenti, ta takkaa hadiisa Nabi Muhammad dhageessee hin beeyne. Har'a tan hadiisa Nabi Muhammad ganamaa galgala dhageessu, tan ulama'a babbareeda irra haasawa babbareedaa kana dhageessu, ta mana Islaamaa, mana Qur'aanaa keessaa eebbifamtee gadi baate, yeroo haya'ni irraa fuudhamee jecha fokkataa osoo gaaraan dhahanii gaarii caccabu, sagalee fokkattuu, viidiyoo fokkataa, amala fokkataa gadi fuudhanii addunyaadhaa raabsan. Har'a eenyutu du'e? Eenyutu du'e har'a yoo jennee of laalle? Kanaaf. Islaamummaan kaleessa gaafa Chaayinaan namni yoo xabbashee birrii fixate jaartii isaa akka re'eef hoolaatti gabaa keessa dhaabee gurguruu danda'a jettee seera sirra baafte dubartii. Gaafa Baniin Tamiim biyyee keessa sihii lubbuun jirtu si awwaalanii qabrii keessa ruhiin si keessaa bahu. Gaafa Baniin ummanni Absii bishaan keessa gad si ruuqee ruuhiin achi si keessaa baatu. Gaafa ummanni Giriik zayitii danfisee dubartii jismii isiitti naqee haada itti hidhee fardatti hidhee lafarra harkisu. Gaafa Yahuudaan kitaaba isaanii keessatti dubartii marsaan ji'aa yoo itti dhufu ni najisoyti, wanni isiin dalaydu najisa, huccuun isii najisa, manni isiin keessa teessu najisa, baasaa manaa lagat darbaa haga irraa dhumutti jedhanii asi darban. Gaafa ummanni amantaa Nasaaraa keessatti kitaaba Kakuu Haarawa jedhu keessatti dubartii jechuun abaarsa, isitu ilma namaa jannataa baase, isitu muka nyaachise Aadamiin jedhanii si xiqqeessan. Gaafa Hindiin huccuu bareeda si gootee bishaanis si darbitee rizqiin si kadhattu. Achii si fuudhe Islaamummaan boolla san keessa. Gaafa akka re'ee fi hoolaatti bitamtee gurguramtu akka ati bitattee gurgurattu si godhe Islaamummaan. Huccuu bareeda samiirraa buute, hijaaba bareedaa ka keessaa gubbaa kee si dhiqu, ka harki tiisisaatiif harki duriyyee harkaan si qaqqabanne, ka ulfina Rabbiin samii torbanirraa ajaja baasee huccuu akkasii uffatuu jirti qabdi jedhee dubartii seera san sii baase uffata san lafa keesse hijaaba. Gaafa Rabbiin Safaa fi Marwaa jidduu hin fiiginii suuta deemi akka dhiiraatti humna hin qabdu humna kee beeka anas si beeka jedhee Rabbi seera sii kaahe addunyaan maaraatoonii jettee meetirii 10,000 si fiisiftu. Gaafa dubartiin dur fuula isii bareechifachuuf salaata leeylii salaattu. Salaanni leeylii fuula bareecha jennaan kamaa awrada Ibnul Qayyim fi kitaabi Rawdatil Muhibbiin dubartoonni duraanii meekaappiin isaanii salaata leeyliiti jedhe. Har'a meekaappii meeqa Chaayinaan ka kophee xaraguun male ka jismii garagalchu hojjattee isii dhiheessite. Bishaan wudu'aatiif meekaappiin haqiiqaa salaata leeyliiti sujuuda Rabbii bu'uudha. Gaafa kana lafa keesse ilmaan akkamii akka ati nuu horuu deemtu, ilmaan akkamii akka nuu bakka buusuu deemtu, namni har'a haadha har'aa laale dhaloota borii hin wallaalu. Ilmaan borii ilmaan akkamiitii laaluu yoo barbaadan haaluma har'a dubartiin itti jirtu laaluun gahaadha. Kanaaf Rabbiin nu haa tolchu, amala keenya Rabbi nu haa sirreessu. Waa'ee dhiiraa ammoo Ustaaz Abdurrazaaqii dhiisa. Salaanni Rabbi hagam nu wajjin jira, ibaadaan Rabbi hagam nu wajjin jirti, rizqii halaalaa bakka bareedaa fuudhuun hagam hojii jirra, yoo rizqii Rabbi harka nu kaahe eessaan akka dhaqaa jirru ustaadaa dhiisa. Dhumarratti harka keessan ol qabaa du'aa isinii godha. Du'aa'ii tiyya qeebalamaaf osoo hin taane du'aa'ii nama musaafira karaa deeme jechuma Nabi Muhammadiifi. Waan addunyaa fi aakiratti na dhiba jettee ati ofirra sodaattu hunda Rabbi sirraa haa qabu. Jechaa fi gocha fuudhee laga jahannam si fidu tokkocha Rabbi siin mijeessin. Jechaa fi gocha wali qabee jannata si fidu tokko Rabbi si dhibsiisin. Akka namni yoo bishaan dheebotee dheebotee bishaan qabbanaa argatu sanitti qoma kee kana Rabbi Qur'aanaan haa guutu. Qoma kee kana Rabbi Qur'aanaan haa guutu. Akka ilmi namaa yaaddahee yaaddahee yaaddoon mataa isaa dhooytee gubatee gara seenu wallaale dhama'ee anummaan eessatti hafuura baafadha jedhee cinqamu san aduu har'a seensa har'aatiin wanni si yaachise, wanni si cinqe hundi sirraa lafa haa buutu. Jechi afaan keetii bahu jecha addunyaan ittiin ijaaramtu Rabbi afaan si haa baasu. Bakka ati dhayxe Rabbi barakaa haa fidu. Waan ati harkaan qabatte Rabbi barakaa itti haa naqu. Badii ati dalayde, ka dhoysat dalayde, kan nama keessat dalayde, ka ummata fuuldura hojjatte, ka ati dagatte hunda Rabbi sii haa dhiisu. Abdattanii waraqaa achi keessanii teessanii waggaa har'aa namni as jiruu fi namni har'a jiru ka waraqaa tan achi kaahatee achii qabu, ka sagaleen yoomuma na waaman jedhee achi eegu, jijjiiramni waggaa dhufuu ka hiyyummaan sirraa jijjiiramtee, miskiinummaan sirraa jijjiiramtee, jallinaa fi waan adda addaa sirraa jijjiiramee takkaa jiru akkana argee hin beeku. Mallattoo walgeettii gaafa guyyaa borumtaa Arafaa asii wal geenne sanii du'aa isantu nuu qeebalame jettee ati ittiin Rabbiin galateeffattu Rabbi nu haa.